Erga Ramadaana keessa seenne dambiin teenna sun haa lolla'amtu, haa qulqullooftu, haa xaharamnuu barbaannaan, saamunaan ittiin dhiqannu Ramadaana keessa dhikri, salaata, sadaqa, siyaama, qiyaama, tola ooluu, akhlaaqa bareeduu, adaba qabaachuu, keessi Rabbiif kennamuu. Ramadaana jechuun ji'a ulfaataadha. Hadiyyaa Rabbaaniyya, kennaa Rabbii ol aaneeti Ramadaanni. Ramadaana jechuun shaaworii adada waggaati yeroo tokko dhiqannu. Ramadaana jechuun laga tawbaa akka zambiin nu gobobeessitee, nu xureessitee, nu dhukkeessite keessa seennee qalbiin qabbanoofnee, qaamaan dhiqannee qulqulloofnee. Ramadaana jechuun qixaaru taa'ibiin, baabura warra tawbate fuudhee jannata seensisu. Ramadaana jechuun kennaa Rabbiin ilma namaa ummata Muhammadii kenne sallallahu alaihi wasallam. Ramadaanni waan akkanumaan harka qullaa itti ol seenanii miti. Yeroo keessummaan tokko sitti dhufuu dhageesse, mana qulqulleessurraa, nyaata qopheessurraa, simannaa bareeda mana urgeessitee, qulqullooftee, ofii shittoo dibattee, manatti aarsitee, bukuura manatti gootee simatta. Ramadaanni immoo keessummaa Rabbiiti. Akka itti simattu situ beeka. Ramadaanonni simataniin tokkoffaan al-isti'daadu lahu, isaaf qophaa'uudha. Shuglii wantoota jireenya keessatti busy si godhan qulqulleessuu, ofirraa xiqqoo hamma danda'ame achi dhiibuu. Lammaffaa toobaa toobachuudha. Ramadaana namni badii qabu, namni ma'asiyaa qabu yoo seene irraa fayyadamuu hin danda'u. Alatti qulqullooftee shaaworii dhiqatuuf namni ulaagaan sadi dirqama. Tokkoffaa huccuu ofirraa baasuu qaba. Shaaworii jala seenee dhiqachuuf namni tokkoffaa uffata ofirraa baasuu qaba. Lammaffaa saamunaadhaan dhiqachuu qaba. Sadaffaa immoo erga dhiqatee bahe uffata xurii reef keessaa bahe sanitti deebi'uu dhabuudha. Ramadaanni illee baatii 11 kama asiyaan huccuu jireenya keetii, huccuu imaana keetii kukkuttee fixxe. Akkuma Rasuulli jedhan alayhi salaatu wassalaam, akkuma huccuun namaa moofu imaanni namaallee moofa, imaana keessaan haaromsaa jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ramadaanonni simannuun tokkoffaa isaa qophaa'uudha. Walaw araadu al-khuruuja la a'addu lahu. Waggaa 505 dhalate. Aalim addunyaa kanaati. Fuula 1,100,000 ummata Muhammadii barreessee dabre. Waggaa 86 jiraate. Maqaan isaa Abdurrahmaan ibn al-Jawzii jedhan. Tokko itti dhufe aalima kanatti. Yaa sheeka, dhikrii wayya moo namaaf istigfaara wayya jedheen. Dhikrii jechuun kama sadarkaan namaa ol haa deemuuf Rabbi biratti jedhamu. Istigfaarri immoo dambiin namarraa haa dhiqamuuf kan jedhamudha. Kam wayya jedhee gaafate aalima guddaa kana Ibn al-Jawzii alayhi rahmatullah. Deebii waliigalaa, deebii aaqilaa, nama sammuu qabuu, nama bilchina qabuu deebisaniif. Yoo uffanni xurii qabaate saamunaa wayyaaf, yoo uffanni qulqullina qabaate shittoo wayyaaf jedhan Ibn al-Jawzii rahmatullahi alayhi. Jechuu yoo dambiidhaan faalamtee, fokkattee, ajooftee jiraatte, wanni sii malu, sii tolu Rabbiin araarama gaafachuudha, dhikrii istigfaara baay'isuudha, istigfaar astaghfirullaha wa atuubu ilayhi jechuu. Yoo duraan zambii baay'ee kan qabaanne ta'e sadarkaan kee ol haa siqu, urgaahuu barbaannaan, Rabbitti dhihaachuu barbaannaan, الذكر، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر qabaachuu qabdu jedhan Ibn al-Jawziin. Ergasii xurii dhiqatte san saamunaadhaan ofirraa baafte san akka sitti hin deebine ta'uu yoo barbaadde, uffata xurii reef keessaa baate sanitti deebi'uu dhabuu jechuun, ba'ada Ramadaana gadi baate, Ramadaana keessaa baate, zinaa Ramadaana dura keessa turte san isa deebi'uu dhabu. Muuziqaa duraan Ramadaana dura turte sanitti deebi'uu dhabu. Nama hamachuu, mallaqa namaa nyaachuu, nama hamachuu, nama himachuu, ma'aseta baxaabbaxaa turte, cancala dhoqqee ma'asetaa keessa gangalataa turte sanitti deebi'uu dhabuudha. Ramadaanni qalbii murannoof kutannoo qabdu gaafata Ramadaan. Yaa ikhwaani, Ramadaanni bara kanaa tarii xumura Ramadaan addunyaa kanaa ta'uu mala. Ramadaanni keessummaadha. Adada waggaatiin dhufee nu ziyaara. Dhugaa, adada waggaatiin dhufee nu ziyaara. Inni eega nu deemnellee dhufeetuma nu ziyaara. Keessummaan dhuftee numa ziyaarti. Yookiin abbaan sun mana jijjiiratuun mala waggaa dhufu. Mana isaa ardii gubbaa kana ardii jala deebi'uun mala. Allahu akbar. Hedduu namaati ka Ramadaana tare wajjin soomne. Har'a jarri daara aakiraa keessa jiran. Carraan isaanii asiin hin geenne. Wahaa nahnu, nuti har'a umrii nu dheeressee Rabbi carraa nuu kennee asiin nu gahe. Hadiisa tokko himeetiin xumuruu fedha. Ansaara lachuu muhaajirtoota irraayi. Muhaajira. Gosa Biliyyi jedhamurraa deemaa dhufan gara Madiinaa Rasuula Rabbiitti. Jarri lachuu obboleeyyan. Wal bira islaamummaa seenan. Lachuu jihaada deeman Rasuula Rabbii wajjin gaafa tokko qabsoo karaa Rabbii keessa loluu. Tokko ibaadaa ciminna jabeenna qaba ibaadarratti. Guyyaan sooma halkan dhaabata afaan isaa dikriif Qur'aana. Jihaada deemee carraa shahidummaa argatee dirree waraanaa keessatti kufee lafa dhahe. Hin du'e. Obboleessi isaa waggaa tokko isa booda turee innis hin du'e. Addaan turaansi isaanii waggaa tokko. Hadiisa kana ka himaa jiru Xalhaa bin Ubeydillaahi jedhama. Obboleessi isaa waggaa tare du'ee ka lammaffaa waggaa itti aanu du'ee achi booda gaaf tokko manaama arge jedhe Xalhaan. Abjuu keessa sahaba Rasuulaati Xalhaan sallallahu alayhi wa sallam. Ka'annii dakhaltu aljanna akka waan jannata seenee of arge jedhe abjuu keessa. Anaa balbala jannataa fuuldura dhaabbatu. Nama wahii gadi baasa namni wahii balbala banee gabbahee jara lamaan wal duraa duubaan dhumte san keessa isa boodarra dhume du'e kana tokkoffaa godhanii jannata galchan jedhe. Ka jalqaba du'e ka shahidummaa qabu ka ibaadaa akkasitti jabaatu san immoo lammaffaa godhanii galchan jedhe jannata. Hin dinqisiifadhe Xalhaan. Hirribaa ka'e jedhe. Gabbahee sahabatti hime jedhe. Sahabaan dinqisiifatanii ajaa'iban. Osoo sahabaa waan kana haasahu jiran taa'anii dhufan Rasuulli Rabbii deemaa irra caalaan, irra urgaayaan, irra bareedaan ilma namaa warqii Aaminaan deesse salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi deemaa dhufan. Maal haasahu jirtan jedhanii. Yaa Rasuulallah sila kun ibaadaa jabeen akkasi qaba. Kana wajjin shahidummaa argate. Inni lammaffaa du'e akkasi shahidummaan arganne. Jabeenna ibaadaan qabu. Garuu jannata keessatti isa aakira du'e isa lammaffaa du'e kana tokkoffaa godhanii jannata galchuun nu ajaa'ibe jedhanii. Kun isin ajaa'ibin jedha Rasuulli Rabbi. Inni kun waggaa tokko isa boodan turre jennaan qaaluu balaa yaa Rasuulallah. Na'am eeti yaa Rasuulallah jedhanii. Waggaa tokko erga isa booda hafe alam yudrik ramadaana ramadaana dhaqqabee hin soomne subhaanallah. Waggaa tokkoo kana keessatti sujuuda hedduu Rabbiif hin buune jedhanii Rasuulli Rabbii. Qaaluu balaa eeti yaa Rasuulallah jedhanii. Maarree erga akkas taate addaan fageenni jara lamaanii kamaa beeyna samaa'i wal ard haga ardiif samiin addaan fagaattu fagaata jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Haa huwa Ramadaan.